Falmadhaa kanuun jedhu adda dureen Quraanaa, Rabbiin mirga walqixaa kenne eenyuufillee ta'anan, namaa miti mirga eegaa nuun jedhe hayawaanaaf, wal beekaa waliin jiraadhaa nuun jedhe gosaa faanaan. Waja'alnaakum shucuuban waqabaa'ila litaarafuu kanumaa keekaa ma'anan. Nuti Islaamummaa keenyaaf Oromummaa keenya yoom gargar baana? Lachuu kenna Rabbiiti kan nu badhaase Mawlaana. Wallaahi lamaaniifuu bakki qabnurraa olaana. Amantiin kabajamne sabummaadhaan salphannaan, sabummaan kabajamne amantiidhaan salphannaan, gartokkeen kasaaraadha. Kanaaf walii qabannaa, kanaaf lachiifuu falmannaa. Amantii if lubbuunis waan keenya ta'eef nu garsiisu uummata Oromoo ka biyya ofii irratti abbaa ta'e. Falmatan malee yaalammii bilisummaan eessan? Haga yoom dhibba taane tokkicha saree baqataa jiran akka jaldeessaa? Haga yoom dhallolamaa jiran akka bineensaa? Mootummaadhaan guddhufu dhiiga keenya karaarraadha akka fixeensa. Haga yoom qalamni keenya seenaa dhiigaa barreessa? Rakkoon ummata keenya inni har'aaf kaleessa, bilisoomni ofin jedha osoo jiru gabrummaa keessa. Kanaafan sagaleessa, yoo Rabbiin naaf hamsiise ammuman dandahe, nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Sangaa keenya qalanii harreen foon nyaachuun beeytu jedhanii ba'aa nu qopheessanii, ba'aa san baachuu dinnaan, hansaraa nyaachuu dinnaan, waraana nu labsanii. Kanaaf loluu filadhee kilaashiin fudhe ani. Duutiree silaan oltu maal qaba falmataa yoo du'ani? Diinaa fi hobbaasanii hobbaafachuun maal qaba yoo guyyaan gahee? Nu garsiisu uummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Falmadhaa kanuun jedhu adda dureen Quraanaa, Rabbiin mirga walqixaa kenne eenyuufillee ta'anan, namaa miti mirga eegaa nuun jedhe hayawaanaaf, wal beekaa waliin jiraadhaa nuun jedhe gosaa faanaan. Waja'alnaakum shucuuban waqabaa'ila litaarafuu kanumaa keekaa ma'anan. Nuti Islaamummaa keenyaaf Oromummaa keenya yoom gargar baana? Lachuu kenna Rabbiiti kan nu badhaase Mawlaana. Wallaahi lamaaniifuu bakki qabnurraa olaana. Amantiin kabajamne sabummaadhaan salphannaan, sabummaan kabajamne amantiidhaan salphannaan, gartokkeen kasaaraadha. Kanaaf walii qabannaa, kanaaf lachiifuu falmannaa. Amantii if lubbuunis waan keenya ta'eef nu garsiisu uummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e.